Antee abboon kan irraa naqashi. Tamme. Tamme irraa si qabame. Achi keessa dhokatte. Soo godhe, soo godhe. Ati Sumaalee nama Oromoodha. Si afaan Sumaalee haasa'e habibi. Baay'inaan sila Oromoo keessa taa'ee beekta. Garuu jaalala irraa na qabe. Yoo akkas ilaalan kun gurraachuma Sumaalee fakkaata. Gurraachuma addaati amma buna wal. Amma mee maal irraa fayyaa dhabde? Ati amma mee dhugaa dubbadhuuti. Amma sitti hima, buna takka dhugee sitti hima. Sirti wanni irraa na qabe. Coon kun osii duuba jirti bareedduun tun hin feetu isii. Afuufa dhigee jettees ta'a walitti wallaalala fakkaata. Nama wanni jenna. Amma ganama irraa kana irraa beeku kana fakkaatti dhufeenis ganamaan nas gattaa'e. Furmaana dhufuuf deemana fakkaatti amma. Waan baay'ee garaa nama nyaatu mucaan kun mucaa Oromooti. Ijoollee Harargeeti, waan biyya jaalalaatirraa argame. Garuu immoo jaalalarraa kan ka'e miidhameeti sammuun isaa waan likkii hin jirre. Mee namoonni asirratti hirmaataa jir daawwachaa jirtan, namni mucaa kana beektan keessan nu qunnama isiniin jecha. Mee ati amma dhugaa gandi keessan eessa? Anaa dubbadhu, amma maqaan kiyya yoo jettan dhalataa guddina Harargee aanaa Gursumarraa. Baay'inaan saahibban ijoolleen dhalaatii fi tadhiiraas illee kan jirtan, biyya Arabaatis ta'e, Oromiyaa keessaas ta'e, Somaaliyaa keessaas kan ta'e, baay'inaan ati garuu saahibban dhalaa afaan Somaaliyaa kana keessa jiran natti fakkaata. Amma mootu muciyoo takka kan na beektanii fi kan nan beekne jechuu dhiifama duruu maqaa kiyyallee isiniif hima. Maqaan kee eenyu? Maqaan kiyyaas Abdusama Jaama, garuu akka qoosaatti Jeetinaas Jaama. Jitinaas. Jeetinaas Jaama maqaan. Maalirraa maqaa kana maqaa qoosaa sii baasuu danda'a? Mee dhugaa dubbadhuuti nutti mee. Jeetinaas wanni irraa ja'ame. Mee gurraacha akkanaa kana yaama. Ah. Mee na dhiisi. Ah. Ayyee. Hin boo'in, dhiisi boo. Jaalala ayyattee boo'in. Hin boo'in isin jee boo. Abboon boo'in.